Eshi isin. Fadhaa. Maal darabaa jirta? Maal darabaa jirta? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shumaar fuunee kabajamtoota daawwattoota Aashaa hin jirtu. Akkam jirtan nagaa jirra alhamdulillahi rabbil alamin. Daawwattoota keenya armaan mul'atu asii goxee isin mul'ata asiin buddeena asiin gaa waa hedduu hojjetaadha asitti bakka isin hin arginitti illee salphaatti hojjetaadha. Dhugumallee dubbachuu hojiin baay'ateera. Kana ilaalchisee maal yaade kan irratti piraankii hojjechuu barbaade jechuudha daawwattoota keenya. Piraankiin kiyyaallee maal akka ta'u waliin laalla. Kushiinaa kana keessatti yookaan meeshaa caccabsaa yookaan immoo yoo obsa qabaate immoo nagaa hojjechanna yoo obsa dhabe immootu meeshaa kana caccabsuun keenya waan oolle jechuudha. Hundumaafuu harkaan hojjechaa piraankillee hojjechaa haa jennu isin jedha daawwattoota keenya. Eelin mabraati gise takka takka hayilii gisee badee guyyaa guyyaa jidduun na qadaada jetti jidduun qadaada jechuudha. Biddeenni maashaallah tabaarakallaa jechuun bareeda. Kun furdisa xiqqoo. Kana fakkaatu hin jedhu daawwattoota keenya hundumaaf hagurumaa viidiyoo wajjin turuudhaan like share subscribe gochuun raafatina Kadiir waamee kaamericha xiqqoo duuba siifadhaa xiqqoos karaa waan ta'e kaameraa xiqqoo duuba siisati. Ayyee amma mul'ata yaada asiin kun balbala gisee osoo irraa qabee mul'ata abdii qaba jechuudha daawwattoota keenya hundumaaf ni waama hojii hojiillee na gargaara. Piraanks like share subscribe gochuu hin raafatina hin jedha akka sirriitti gara mataaf illee mul'annutti. Ayyee. Suuraan jira kana yalaan dubanne immoo waliin dhaa jechuudha. Rayyaan! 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 Kadiri waami jenni. Kadiri waami. Dafi jenni kan barbaade. Juusii daakuu jedhan jechuudha. Rayyaan juusii daakuu jedhan ajajee jira. Kana ajaju waa jedha bakka. Kombee kadira dadhabiisi. Kadira isin jedha sila afaan biyyaa. Maal jechuudha? Maal naa goone kadira isin jedha. Maal turte? Maal turte sirraanni? Maal yaasha? Baadii baadii gaafate. Nama qoyyuu manni kun nuti eegasi godha juusii jedhamte. Akka siin jedhu dhagee dhagee gadi. Juusii barbaadate waan olla? Juusii godha. Abboo gattaa immoo nama artiste warra kuusii kana. Ani asitti biddeen tolchee jira. Na dhagee ni yaadnu dhageeffadhu sirri gadi gadi gurriisi. Asitti hojii godha asitti biddeen tolchee asitti juusii godhi jettan asitti addee kamisaatiif tattaafadha. Nuqursiitiif tattaafadha. Maal jechuu siraati? Galtee taqallalamtee akkanatti katee. Ciisaan jiru bara laa dhufaan. Haala kamiin faan? Gibbii alaa dhufaan yeroo Maal goote? Maal goote faan? Maal maal barbaadde waan na barbaadde nuti? Dhiiruma karaatu Si gargaaruu jedhe. achi narraa deemu kun. Wala si gargaaru. Achi deemu barbaadu gargaarsa kee gargaarsa. Maal barbaadde ree? Fakkeessaa osoo taate osoo inni jiraate hin gargaara jedhaniif manni jechuun dadhabde. Maal immoo har'a kana maal lola turu? Maal natti buusa osoo amma fakkeessaa taate osoo amma viidiyoo taate viidiyoo maal jettee akka yeroo itti takka yaadataa turtuu keessa kushiinaa kana himu kushiinaa achi keessa jiru. Dhiirri viidiyoo dhiirri kushiinaan seerate dubbii namichi sanii qabatte dagaa sanii dubbii takka yoo na gargaarte beeku. Aash kushiinaa si gargaaran beeku? Yoo na gargaarte Ayyaana sanii. dheeruun. Qayyarratti maal qayyarratti akka Aash maa yaa'ii boota kana maal Maal taatee hojjette maal Hojjetu baatirii Akka. jira. Yoo hojjetu baatirii Si gargaara hamma si gargaaru. Inni akka hojjetu bata malee biraan kun argaa. Si gargaara. Si gargaara si gargaara si gargaara. As kan fachi. Apa yaa'ii natti godhe gaa jira. Sina maa yaa'ii natti godhe? Maa inni yaa'ii asitti godhe. Maal gargaara? Moo ka'ee ganama ganama si dura Haatee hojii. Qofti na hojii siin jennu. An kushiinaa seeni kushiinaa seeni maal taate hojii. Maal taate yoo Maa seenaan jiru kun amma maal keessa eessa jira? Amma nuti amma seenaan jiru. Amma akka inni aarra bakka taatu malee na gargaaru durii irratti argaa. Maal balleessine anaa shuma anaa bakka duba wayi dhiira ta'ee dhiirtu kushiina malti yaa. Kushiina malti. Nuti kushiinallee alallee balleessin immoo alabicha maal tani? Natti. Wal gargaaruun aadama jedhi ka Ee, aadama. Wal gargaaruun bareeduma laal. Haa ta'uti garuu namni dhiirti kushiinaa seentee hunduma dhibbuma. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gibbii xaragan jedhan gad jedhanii Ashuun Kophee xaraga huccuu hodhan jedhan. Ati maal taatu waan feetu Yoo hojjetu? xaraga miti dura si gargaaraa si jedhee. Si gargaaraa Si gargaaraa afaan jiru. naguut, si gargaaraa afaan si gargaaraa. An si gargaaraa jiru. Amma mee kan biddeen godhee godhan gargaarta. Waan si gargaaru buddeen kun sun garte irraa fuudhu. Irra hin jiru, irra nama urii si kana. Irra na gube, irra na jira. Nama gargaara. Har'a maaliin har'a maaliin natti kaate? Eh, lesti kaate. Amma keessan buddeen wallah. Jechuun garuu maa yaa'ii ba'uu jammartee? Maa yaa'ii yeroo jammarte? Maa Abbaa si gargaara. Ganama ammaa ta'e. Ati yeroo fakkeessu na jibbisiise dabala. Amma miidiyaa kanarratti argitee jiraatte. Dhiyeetti hin fakkeessitu yaa gadi. Makiinaa amata meeqa laffa'anii bitan jedhi kaa gadi. Na dhage. Amata meeqa wajjuma laffa'anii wajjuma laffa'anii bitan. Gaafa makiinaan bitan. Isiin nun beektu. Nugurii sama dhiiga fuute mala. Sarpiraayis isillee ni jedhatte. Sarpiraayis. Waa. Sun ta'uu danda'a baraashi dhugumatti. Alamma gaaf tokko yeroo biyya yarataa jechuudha. Achi gaarii fakkeessaan fedha dhugaan taate des na nama. As kana namatti godha. Itti naaqidee itti naaqidee itti naaqidee godhe. Achi itti naaqidee wallahi itti godhata. Fedhii nama na dhagee abbaa dhimma si waan irraa sunnaa jira baddu. Ee argatan itti mongoore maa taate. Ee Waa itti godhe. baasuma qabda yoo Waan laa. amma jira itti godhe jira jedhanii fakkeessita wachi qabu. As keeti maa si Ai, si As gadi laafan. wallahi ani itti Ai, si godhe. Ani itti godhe ee Wallahi itti argatan. godhe. Ati itti godhe. Sirri wayyaan qabdu. Ee argatte moo nan gargaara jettee Haa as keessa. balleessu biyyi nanga. Balleessu biyyi. Akkanatti moo akkanatti. Natti. Akka barbaadetti. Eshi bismillah. Fardaa. Ni kanna. Maal darrabaa jirta? Maal wal darrabaa jirta? Ajaa'ibsi raawwatu. Silaan maal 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 kiyya dhimma akkuma dubartii sana guyyoota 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 akka namni kursii godhee bakka achi keessatti horbee kursii dirqama si jedhee namni hin jiru. Guyyaa hunda dirqama nama kushiinaa guyyaa hunda dirqama. Maa badee ganama amboo taa'u zubila yaa'ii ganaan natti Guyyaa yoo ani kushiinaan dhufe iraatni hin nyaatamu yoo ani kushiinaan dhufe bishaan hin nyaatamu yoo ani kushiinaan dhufe adaa wala asha wala shee hunduu dirqama ani jiraachuu qabu maal jechuu maal jechuu. Haashumaa dubartii kun si gargaaraa jira wallahi garam si gargaara nama dhiirri Amma kan akka kushiinaa seentee goote godhee hojjetu jirta. goote akka goote goote kan akka gaara ba'ee raasatti deemu. Kan itti goote nyaata jedhe garuu. Namni fakkaatu analaayisi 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 yuutubar Oromoo. Maal goota taanee ni beeku wallahi. Maal biddeena fakkaata reefu kun? Maal biddeena fakkaatan maa inni? Maal biddeena? Maal kana caala maal haa godhe? Keessatti akkana lebboo hawwi jaalumna. Hawwi jaaltu akkana. Saako komfortama hojii akkana jedhu immoo. Harki kiyya yoo keessa bu'ee mi'a. Ee harka keessa kennan mi'aawu. Kennan mi'aawu keessa mi'aawu. Dee abboo miira kana nama qabee ani haala gara hin keessatti. Maal saara saara Ittiin balis hin jedhan natti bara. Waayee manaa ta'e eere manni albira manni. Abboo wallahi nan daddarbee asirraa deemsee fayyamaa qabda garuu. Bakkuma Asitti edaa asitti illee hojjetaa jirta maashaallah. Kanaafuu aarsa edaa. Naariin ashaati. Abaabii garuu gargaaru. Waan garaa keetiin dadhabbii guddina namatti illee. Asha ስንት ጊዜ ነው እኔ እንቁላል ሰራለሁ፣ ጥብስ ሰራለሁ። እንጀራ natti gorreera. Gorreera. Ee banne buddeena bu'e. Ati garuu homaa humneetan kee mataa miilli keenyaa qabata mul'isee narra deemu narraa deemu bakka. Seeloluu barbaada. Ee akkana loltu maal qorrisiisee maal taate? Maal taate maal jaakeetti gannaa kee qola beekni deemaa bishaan baasee deemaa mana mana. Ijoollee kan ta'e kana. Yaa amma akka yaada kiyyaa ta'e su'aawu. Wayita akkasii lolusan saraan hojjechuu ni beeku. Akeeka hojjetaatu jira ammallee. Gara watti loluu didde waan takka ta'uu didde biraankii qorraa jechuun biraankii akkanaati biraankii hojjetan. Ijoollee biraan hojjetaa. Biraankii hojjetan. Eeleen wallahi eelee hojjetaa ganna dhiisuu danda'u. Daara akkasitti seera hojjetaa min chikkira allo sitti beera bara. Irraa baasee ani argitee akkatti si gargaara argitee garuu mee ati mee piraankii kana mee muda piraankii maal hojjeta? Piraankii ani hojjechuu Waan barbaade. adii yoo kana hojjetu ati hin hojjetu naa ishee ta'u. Baay'ee baay'ee kana hojjechuu dhiiftellee jira. Babbade natti mata nee mata nee mata Nee mata Kaameraan gosa guyyaa hunda asuma taa'e. Armatu kiina sana qaba. Ani immoo dhiifteerta baay'ee. Ani amma fakkeenya dhugaa rabbiitti asi duuba isheen beeku. Garuu ta'u. Dhufee waan tokko tokko lallaalee kana asii kaasaa kana akkana godhaa jedhee hin baheen beeku. Hin beeku. Guddina kana jaalala. Hayyee daawwatu kennaa Oye, kuni buddeena kana buddeena kana. piraankii osoo hin taane viloogii jechuudha dubbatanii maal godhan hojii hojii hojjetaa malee ani piraankii fakkeessu cufaa takka cufaa takka cufaa cufaa cufaa. Daawwattoota kennaa akkuma isin argitan Kadiir piraankii fakkeessu illee jira jechuudha. Share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuu hin irraanfatinaa. Ciree kennas fudhataa jirra. Hanyaan haadhuu inni isin hin jenne daawwattoota kennaa rayyaa dhufe kaameraa laalaa irraa amma Kadiir arga amma Kadiir argate baay'ee cannaqamaa ture. Kadiir garuu godhana hin laalle jechuudha daawwattoota kennaa. Hundumaafuu piraankiin irraa kana fakkaataa share, like, subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Isin warri dhiiraa warri mootuu viidiyoo kan argitan jaartii keessan gargaaruu hin irraanfatinaa. Akkanatti haadha keessan gargaara. Dhaamsi kiyya kanumaa Kadiir dhaamsa biraa qabaate itti dabale. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa zim jettanii teessanii ittiin hin eegina dhugumatti an dhugaa dubbachuuf taananiin nama taa'ee ittiin kushiinaa akka biddilibsi uffate akkanatti kun oola. Ah! Taa'ee mee mataa. Dhaamsi nama jala kaa'atu turkatanii eegina. Biddilibsi lama kan uffate. Faatee faatee fidaa fidi. Hafisii duuduu muddama. Jettanii hin eegina waan tokko tokko gargaaraa ganama ka'a ijoollee mana barumsaa wajjin geeggessaa deebisii immoo kursii yoo isheen dhiyeessitu isin sarvisii dhiyeessaa waan tokko tokko shagalaa jalaa. Waan humna keessan. Waan humna keessan waan humna. Oolee tambatu. Buddeena kiyyaana turraa fuudha. Biddeenni gadi akkam bareeda. Bareeda. Saagar galu saagar galu. Maasha Allah tabaarakallah. Waa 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 mee ana laalchifata gola. Laachifadha. Buddeena kiyyaana laal. Eegala mun keessan waliin biddeenni gadi kana fakkaata ramu. Nguu waraqaa qaba. Kana fakkaatanii daawwattoota kennaa share, like, subscribe godhaa. Akkasumas immoo waan meeshaa barbaaddan meeshaa babbareedaa meeshaa mana keessaa kamiyyuu jechuudha meeshaan manatti itti fayyadamnu kan hunda Ashaan Dikanii biratti ni argattan isiniin jedha. Mana keessatti wanti itti fayyadamnu yoo jennu kan gubbaarra kun mul'atan bicha osoo hin taane wanta kamiyyuu. Asumaan eegala laal oovinii kana yoo barbaaddan Eelee barbaaddan. Maashina juusii kana yoo barbaaddan eelee buddeenaa kana yoo barbaaddan eelee buddeenaa jennaan eelee buddeenaa sirriitti agarsiisume. Eelee Agartanii? buddeenaa jettan jechuudha. Daawwattoota keenya eelee buddeenaa xiyya xixiqqoota miila qabu san bicha osoo hin taane kunuunsa akkanaa ta booksii. Ela kunoo. Haala kanaan booksii qabdu. Ta booksii taate ta masaabaa qabdu akkuma argitan kan immoo booksii taate ta masumaashaa taatan qabdu. Ta jalateen booksii bakka maal qabdu haala kanaan duwwaan hin qabu. Kan mootuyyuu booksii hin qabne ta akkana kunoo haala kanaan jalaan banaa taate. Akkasumas immoo istoowwan biratti beekaman jiru akkuma argitan kana kana fakkaatan istoowwan waan lama istoovii hedduu quality fi distii guddaa argachuu dandeessan. Meeshaa akkana akkana qabna meeshaa kana bichaa miti yaala farniicharii waa hunda qabnee jira. Kana fakkaatan daawwattoota keenya kana fakkaata meeshaan mana keessaa tokko lama miti meeshaan namni barbaadu qabu tokko jechuu barbaada. Waan barbaadan kamuu argachuu barbaadan lakkoofsa bilbila keenyaa 09 77 69 66 50 jechuudhaan dhimma WhatsAppii Telegramii qabna keessattuu gama WhatsAppii diinumnaan kallattiin isin keessummeessine isin jedha daawwattoota keenya waan barbaadan kamuu yoo argachuu barbaadan Ashaa Inda Kadir filannoo keessan taasisan jecha amma xumureera. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa guddaa galatoomaa haga ammaa hojii turtanii share warri godhaa turtan akkuma isaan like warri godhaa turtan quba keessanii bishaaraa keessanii gaafa isheen meeshaan yeroo talabatan isin waa jala isin eebbifnu dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Egaa kana bichaa miti meeshaalee akkuma isin hin jenne Oromiyaa guutuu keessa bakka hundaa ni geessina jechuudha eessa geessita warri jettaniif. Iddoo nuti itti argamnu argama keenyaa immoo Adaamaadha seentara Oromiyaa. Handhuura Finfinnee handhuurri Oromiyaa Finfinnee haa taatu malee biyya biyya barbaadetti socho'uudhaaf seentarri Adaamaadha jechuudha. Adaamarraa Adaamaa dhuftee makiinaan biyya kamiitu godhamame hin jiru. Yoo barbaade Wallaggaa yoo barbaade asiin Dabra Birhaan illee yoo ajaja barbaadan isin Biyya kamuu, isin biyya kamuu, biyya kamuu Makiinaan fe'iinsaas ta'e, makiinaan konkolaataa namaa kadhabame hin jiru waan ta'eef, Aashaa inda Kadir kun filannoo keessan gootanii meeshaa nurraa yoo talabattan, makiinaa nagahaatiin makiinaa barbaanne kamiinuu isinii geessuu dandeenya jechuudha. Kana baraati gara keenya kottaa isiniin jenna. Guddaa galatoomaa haga ammaatiin hojii turuu keessanii. Aashaan anarraa fuutee buddeen keessii kima biyya caalamee ilaalan. Hayyee, yoo na laalu ani hojjedhee hin danda'u jechaa jirti. Ashuun ani baay'ee laalu. Yoo ani ija keessa laalu jammar isin hin dandeessu yoo Ashaan dhugaa dubbatan. Hayyee, afuuna illaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.